الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. الخير بيده والشر ليس إليه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. من يتبع سنته فقد اهتدى، ومن يرغب عن سنته فقد ضل وغوى. صلى الله عليه وعلى اهل بيته وازواجه وذريته وعلى اصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فيا أيها الناس، إن التفقه في دين الله من أفضل الأعمال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أيها الناس، ونتكلم في هذه الخطبة عن أحكام الصيام، ونقول مستعينا بالله: الصيام هو الإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات مع نية الصيام من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Ar'i duniyaa, bor aakhiraa. Guyyaan deemaa jira, jiini deemaa jira, waggaan deemaa jira. Qabricha achi deemaa jirra malee qabrirraa deemaa hin jirru. Adada oollee bulluun du'atti dhiyaanna jechuu hin dagatinaa. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, beekumsa qabaatuun diinaa keessatti namni waan dalagu, waan dhiisu, hujii isaa ka xaa'aa ka halkanii guyyaa beekumsa irratti yoo dalage irra caala. Namni wallaalan waa dalagu guyyama tokko haga fedhellee yoo tolche balleessuun isaa waan hin oolle. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam, namni Rabbi khayrii isaa fedhe beekumsa isaa kenna jedhan. Amantii isaa keessatti waan dalage beekumsaan dalaga, yoo dhiisellee beekumsaan dhiisa, sochiin isaa kullinuu beekumsaanii jedhan. Har'a wanni irraa haasa'uu deemnu ahkaama siyaamaati. Soomni ji'a Ramadaanaa as deemaa jira, quba qabdan. Har'i bultii 25ffaa jirra. Bultii 4 yookaa bultii 3 malee homaa nafne. Torban har'aa abbaa Rabbi achiin isa eege sooman Ramadaana jum'aa isaa sooma. ونقول الصيام, sooma jechuun shari'aa islaamaatiin uf qabu, nyaata nyaatuu dhabu, dhugaatii dhuguu dhabu, waan sooma namarraa balleessu mararraa fagaatutu sooma jedhama. Niyyaan isanuu halkan haga obboroon kaane dura niyyatanii haga fajrin baane, eega fajri dakanaan bahe irraa haga aduun irra naallilxutti waan sooma balleessurraa fagaatutu sooma jedhama. ويجب صيام رمضان على كل مسلم بالغ عاقل مقيم مطيق للصوم. Jiini Ramadaana nama islaama irratti dirqama, kaafirrittiin dirqaman qabu. Nama ballage irratti dirqama, namni hin ballagin dirqaman qabu. Nama aqlii qabutu dirqama itti qaba, maraattuun dirqaman qabu. Nama biyya jirutu dirqama itti qaba, imala namni deeme dirqama ittiin qabu. Nama danda'utu dirqama itti qaba, dhukkubsataan, jaarsi dullachi, jaartiin dullattii, warri hin dandeenye dirqama ittiin qaban. ويؤمر الأولاد الصغار, ijoolleen xixiqqoon itti ajajamti soomaa jechuu waggaa 7 yoo gayan. ليعتادوا على الصيام, haa sooma aadaa godhatanii fuuldura kanatti deemaa jirra jechuu beekanii haga dandayan soomuu itti ajajaman. ويثبت دخول شهر رمضان برؤية الهلال. Jiini Ramadaanaa seene jechuun lakkoofsaan miti. Baatiin ji'a Ramadaanaa sibba'uudhaan dirqama taya. Yoo baatiin ji'a Ramadaanaa duumessaa fi waan adda addaatiif ka mul'atuun hin danda'amne ta'e, Shacbaana bultii 30 guuttatanii gaafa 31ffaa jiini Ramadaanaa seena. لحديث الصحيحين قال: صوموا لرؤيته. Nabiyyiin keenya hadiisa Bukaarii Muslimitti, baatii yoo argitan sooma, baatii yoo argitan fura. فإن غم عليكم. Yoo isin irratti dukkanaayee duumessi argaa isin dhoogge, fa'akmiluu ciddata sha'baana 30, ji'a sha'baanaa heexoo bultii 30 guuttadhaa'ii ja'a. Wa in thabatat ru'yatul hilaali fi balad, yoo baatiin biyya tokkorraa argamee biyya tokkotti argama dhabe, abbaan murtii warri biyya sanii yoo inni hin sabachiisin, warri biyya saniin soomu waan abbaan murtii biyya sanii jedhe san jala deeman. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam: as-sawmu yawma tasuumuuna wal-fixru yawma tufxiruun. Soomni keessan wayta ummanni naannoo keessanii soome waliin soomtan, furuulleen guyyaa isaan furan je'an. Walaa yasixu siyaamu illaa binniyya. Soomni ramadaanaa ka waajibaa niyyaan malee akkanaan lafaa ka'anii soomuun hin dandahamu. Walaa yushra'u talaffuzu bihaa. Waan niyyatan san an ji'a kana hin soomaa galgala afaanin hin jedhan, qalbimatti niyyatan. Namni lafaa ka'ee obboroo nyaate niyyate inni. Namni halkan haga fajrin baane dura an borun sooma jechuu qalbii isaatirra yaase niyyate jedhama, wanni biraa homaan jiru. Walaa yajibu sawmu ala almusaafiri walaa ala almariid. Soomni ramadaanaa dirqamaa miti nama karaa deemuuf dhukkubsata irratti. Lachuu guyyaa ji'a ramadaanaa keessa hin nyaatan, kuun haga fayyuu, kuun haga galu. Eegasii gaafa ramadaanni sun baye sooma san qadaa kafalan. Walaa yajuuzu lilmusaafiri alfixru hattaa yakhruja min madiinatih. Namni imala deeme guyyaa keessa ji'a ramadaanaa keessa yoo ka imala deemu tahe, waytuma manaa ba'u manuma ufiititti nyaatuu hin qabu. Eega magaalaa isaatirraa achi bayee, gandarraa eega achi bayee, ijaara biyyaa keessaa achi bayee nyaata malee, haga warra jiru san inni imalan jedhamu haa imala deemullee niyyatuu nyaatuun isaan hayyamamu. Walaa yufxiru almariidu hattaa tusiibahu mashaqqatun ghayru muhtamala. Namni dhukkubsatellee nyaatuu hin qabu haga dhibeen isaa dhibee hamtuu ba'aa inni hin dandeenne dhibeen isatti dabalamu yoo kafa sodaatufaa taate malee, guyyaan fayyaa isaa achi fagaatuufaa yoo sodaate malee, dhibeen laaftuun homaa naman goone, ilkaan, ijji yoo ka wannummaan lallaaftuun nama dhukkubuun ji'a ramadaanaa furuuf namaaf hin hayyamamu, tapha taya. Walmaradu naw'aan. Dhibeen namni dhukkubsatu lama. Tokko dhibee fayyaan isaa kajeelamu, guyyaa saniif nyaate eegasii qadaa kafala. Tokko dhibee fayyaan isan kajeelamne, nama achumaan du'uun isaa faa yookaa dhukkuba gugurdaa akka sukkaaraa faa ka ta'e qadaan isa irratti hin wajjabu. Namni akkasii sun adada guyyaatiin miskiina nyaachisa. Miskiina tokkoof muddii tokko nama jiddu galeessa. Yoo walitti qabee nama tokkocha ji'a ramadaanaa keessa nama 30llee ka nyaachisullee tahe isarraa kafalama. Yoo irra dabarsee kafalellee homaa rakkoon qabu, ittuma dabalate malee. Wa idhaa kaanat ilmar'atu haamilan aw murdica. Dubartiin hoosiftuu yookaa ta ba'aa qabdu yoo taate, nafsee ufiitii fi yookaa nafsee ilma ufiiti irratti yoo sodaatte, ji'a ramadaanaa soomuun isirratti dirqamaa miti, nyaatte eegasii qadaa kafalti. Ayyuhal muslimuun, lisiyaami mufaxxiraatun. Jiini ramadaanaa soomni waan isa balleessuu qaba, waan isa nama harkaa hiiku jira. Sanirraa tokko al aklu awi shurbu camdaa, waa nyaachuun, waa dhuguun beekaa osoo hin daganne waan ramadaana namarraa balleessu. Waman akala aw shariba naasiya, namni waa nyaate ka yookaa dhuge dagatee akka sooma qabu, soomni isaa sahiiha, rabbuma isa nyaachise, qadaalleen isarra hin jiru, guyyaan sun isaa lakkaawama. Wakadhalika man facala shay'an min almufaxxiraati naasiyan aw jaahilaa, akkasuma namni waan sooma namarraa balleessu ta birallee dagatee yookaa wallaalee dalagellee soomni isarraa hin badu. Waman ra'aa saa'iman ya'kulu aw yashrabu naasiyaa, namni nama sooma qabu waa nyaatu ka yookaa dhugu isaa dagate arge, fayajibu alayhi tanbiihuh, isa dammaysuu qaba, itti cal'isuu hin qabu. Waa hilli isaa ka arge sun sooman qabduu jedhee gaafatuu qaba. Haadha min al-amri bilma'ruufi wannahyi anil munkar. Waan baddutti, waan baddurraa wal dhoogguu, waan gaariitti wal ajajuun waan ummanni Islaamaa ittiin caalaa tahe. Kana walitti cal'isuun hin danda'amu, in ma'sitaaya namni argee cal'ise osoo inni nyaatu. والأصح أن الإبرة المغذية تبطل الصيام. Dubbiin gaariin, dubbiin jabduun, marfeen bakka nyaataa ooltuu gilikoosiin sooma namarraa balleessiti. Marfeen biraa ta nyaataaf hin godhamne, ta dhukkubumaaf waraanatan, sooman balleessitu. ومن طلع الفجر الصادق وفي فمه طعام، namni فجر الصادق itti baye ka yookaa adhaanni itti baye osoo nyaata afaanii qabu, nyaata san afaanii haa baasu. Osoo dhagahu yoo liqimse soomni isaa bade je'an. Namni ومن تعمد ابتلاع بقايا الطعام أفطر، namni haftuu midhaanii ta afaan keessa jirtu gan liqimse, osoo haga firii xaafillee taate, soomni isaa hin bada je'a. ويفطر من تعمد ابتلاع ما لا يؤكل عادة، namni ammallee waan aadatti hin nyaatamne liqimse, waan akka dhakaa, waan akka jibrii yookaa biyyee caccabaa siwaakaa yookaa muka jiidhaa ittiin siwaakatu yoo xuuxee ka liqimsu tahe, soomni isaa in bada, waan aadatti hin nyaatamnellee namni liqimse. ولا يضر ما يجري به ريق الصائم من بقايا طعام، rakkoon qabu wanni hancufa namtichaa waliin iddoo ilkaan isaati yookaa haftuun eega inni afaan lulluuqate hancufa waliin garaa isaatitti gasseene homaan rakkisu. Kun waan inni aanjuu miti, ufirraa dhoogguun isaa sanumaayyuu yoo ka aanju taate tufuun liqimsurraa tufutu caala, miidhaa sooma isaatitti geessa. والأفضل أن يتمضمض بعد السحور، irra caalan namni tokko nyaata nyaatee wayta oboroo irraa baye afaan lulluuqatu, akka haftuun afaan keessatti hin hafne. ولا يتمضمض الصائم، وإذا تمضمض الصائم يلزمه مج الماء من جميع فمه، namni sooma qabu wayta wudu'a haa ta'u, akkanaanuyyuu haa tayu, yoo ka afaan lulluuqatu tahe, bishaan afaan lulluuqate san gadi tufuu qaba. ولا يفطر بما بقي في فمه من آثار ماء المضمضة، haftuun diqqoon bishaan afaan keessatti hafe inni gadi tufee sooma jalaan miitu. Afaan uffataan yookaa huccuu wahiitiin yookaa homa biraatiin uyyuu goggeeffadhuun waan hin jirre. ومن خرج من فمه دم فابتلعه، namni afaan ilkaan yookaa bakka biraatiin uyyuu afaan keessaa isa dhiigee dhiiga san liqimse, soomni isaa bade. فإن وصل منه شيء إلى حلقه بلا تعمد لا يفطر، yoo itti yaadee ka inni liqimsin taate, akkana yoo tare homaa miidhaa isarraan hin gawi. ومن مبطلات الصيام الجماع، ammallee waan sooma namarraa miidhu irraa fedhi qunnamtii saalaat. ومن جامع زوجته وهو صائم في نهار رمضان، namni ji'a ramadaanaa keessa haadha isaatiin, haadha mana isaatiin wal qunname, soomni isaa jalaa bade, كفارة مغلظة isa eeggata. فعليه القضاء والكفارة، guyyaa sanillee qadaa kafala, kaffaarallee isa gubbaa jira. Kaffaaran mughallazaan yoo argamee jiraate gabra tokko bilisoomsa. Sun silaa amman jiru ji'a 2 walitti dhaabee nyaata. Yoo sanillee ka dadhabu ta'e, miskiina 60, miskiina tokkoof muddii tokko kenneefi ofirraa kafala. وجمهور العلماء أن الزوجة إذا طاوعت، جمهور علماء maal jedhan? Haati mana isaallee yoo jaalattee feetee osoon didin isaa wali ka qunnamtu tahe, isirrallee kaffaaraa mughallaza jira ja'an. Akkuma isaa kana yoo dirqisiisee ka itti dalagu tahe, isuma gubbarra jira jedhan. ومن مبطلات الصيام إنزال المني في اليقظة، ammallee waan sooma namaa namarraa balleessu irraa bishaan namni irraa uumamu kana osoo rafin namtichi ufirraa baasu, karaa baaselleen baasu, bishaan ufirraa baasu. وعليه القضاء دون الكفارة، bishaan namni irraa uumamu maniyyiin kun yoo ka isarraa ba'u ta'e, guyyaa san qadaa kafaluu qaba, kaffaaran irra hin jiru. وإذا أنزل المني في حال نومه لا يبطل صومه. Yoo rafee hirriba keessatti ka bishaan namni irraa uumamu kun isarraa bahu taate, qadaan isa gubbaan jiru, soomni isallee hin badu. والأصح عند العلماء أن خروج المني لا يبطل الصوم. Dubbiin bareenni gaariin bishaan namni irraa uumamu osoo hin ta'in, kan namni wayta waa fedhiin itti ka'e bishaan irraa bahu qal'aan suni sooman balleessu, garuu ajrii sooma isaa jalaa miidha malee. Maa Ramadaana keessa akkana yaada. ويكره للصائم تقبيل زوجته. Nama sooma qabu, keessattuu dargaggeessa, haadha warra isaa dhungatuun in ciim'aman, jibbama. Haati teenna Aishaan, Rasuulli Ramadaana keessa nu dhungatanii, ولكنه كان أملككم لإربه, garuu qaama isaa toohatuu Rasuulli isinirra toohata jette. وعلى الصائم تجنب الرفث من الجماع ودواعيه. Namni sooma qabu, keessattuu dargaggeessi, fagaatuu qaba. Dubartii waliin hin taphatin, dubartii waliin hin coorin, adda bayeenii waliin hin ciisin. لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. Guyyaan sooma keessanii yoo tahe waan saalaa dubartii waliin hin haasayinii jedhan nabiyyiin kenna. ومن مبطلات الصيام التقيؤ عمدا. Ammallee waan sooma namaa nama jalaa miidhu balleessu irraa beekaa harka ufitti naqanii yookaa waan nama haqqisiisu fudhatanii uf haqqisiisu. وإذا غلبه القيء بغير اختياره فلا يفطر. Yoo osoo inni hin fedhin akkanumaan ka haqqisu taate, harkaa bayee injifatee, soomni isaa jalaan badu jedhan. ومن مبطلات الصيام الحيض والنفاس. Ammallee waan sooma namaa nama jalaa balleessu irraa aadaa ji'aa dubartiiti fi dhiiga dhala'aati. ولا يصح صوم الحائض والنفساء. Soomni dubartii aadan ji'aa itti jiruu fi dubartiin dhiigni dhalaa itti jirullee soomni jaraa fayyaan tahu. Yoo soomanillee, osoo itti oolanillee, guyyaa sooman oolan san qadaa kafaluun irraan oolu. ويجوز للمرأة استعمال حبوب منع الحيض ونحوها. Dubartiidhaaf hin ayyamama ji'a Ramadaanaa kana addaan kutuun qabu, guutuu soomuu qaba jettee waan dhiiga aadaa isirraa dhooggu kiniinii fi marfee fudhatuun hin ayyamama. Sooma san itti geessuu, eegasii qadaa kafaluun dandahu yoo jette, yoo miidhaa wahii, miidhaa mul'atu qaama isiitirraan gahe malee. Garuu yoo qaama isii ka miidhu taate in ayyamamu, guyyaa biraa qadaa kafalu isii caala. ومن مبطلات الصوم أيضا العزم على الفطر. Ammallee waan sooma namaa nama jalaa balleessu irraa ani sooma kana in furaa, in nyaadhaa jedhee namtichi muratu, muratee yooman nyaatin illee ka akkasitti illee oolu tahe, soomni isaa sun fayyaan tahu. لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Dalagaan namaa niyyamaani je'an, akka niyyataniini. Obboleeyyan kiyya, jaroonni kun waan sooma namaa nama jalaa miidhan irraayyi. أيها المسلمون، لا يفطر الصائم قلع الضرس. Ilkaan yoo ofirraa baase, ilkaan buqqisuun sooma namarraan balleessu. Dhiiga ilkaan wayta buqqisan irraa ba'u san irraa uf haa eegu malee. وكذلك لا يفطر الصائم خروج الدم بالرعاف أو من جرح. Akkasuma ammallee dhiigni nama soomurraa bayuun, dhiiga funyaanii, funoonni, akkasuma dhiigni madaa qaama isaatirra jiru, bakka adda addaatirra madaa yoo jiraate ka achiin dhiigu ta'e, na dhiige, haamtuun na mirte yookaan milaaciin na murte, marfeen na waraante, dhiigni narraa baye, soomni kiyya narraa caphe jedhameen sodaatamu. والأولى ترك الحجامة للصائم خروجا من الخلاف في الفطر بها. Irra caalan koobarraa osoo fagaatee bareeda. Namni koobaa ji'a Ramadaanaa keessa koobatiin irraa osoo fagaate. لأنها قد تضعف الصائم عن إتمام صومه. Dhiiga ufirraa baasuun nama laaffisa, nama dadhabsiisa. Eegasii sooma cabsuu fa'aa itti dhufa. Dhiiga irraa baye irraa fagaatu bareeda. فإن احتاج إلى الحجامة ونحوها فعل ذلك ليلا. Yooka koobaa haajamee koobatuu qaba ka jedhu ta'e, halkanitti achi dabarfatu. وفي معنى الحجامة التبرع بالدم. Akkuma nama koobateeti namni dhiiga arjoomellee. Dhiiga arjoomuun dooziin ka irraa fuudhan miidhaa isarraan gaya, in dadhabsiisa, in dadhaba. Innillee akkuma nama koobateeti namni sooma qabu dhiiga arjoomuun qabu. أما إخراج دم قليل لإجراء تحاليل طبية فلا بأس به. Dhiiga diqqaa qorannaa yaalaatiif mana yaalaa wayta dhaqan harkaan miila bakka fuudhaniin namarraa fuudhan homaa rakkoon qabu. والأصح أنه لا يفطر من داوى جرحا في بطنه أو رأسه. Homaa rakkoon qabu ammallee namni madaa gararraa qabu ka yookaa mataa keessaa qabu dawaa ufitti godhee dawaan sun madaa san keessa gasseene. ولا يقطر بتقطير شيء في أذنه أو عينيه. Namni gurratti waa buufate ka ijatti dawaa godhatellee homaa dhiibbaa sooma isaatirraan hin gayu. ولا بالكحل وإن وجد طعمه في حلقه. Ammallee namni kuhlii ijatti godhate kuhliin inni ijatti godhate sun dhandhamni isaa kokketti itti dhagaamellee sooma isaatirratti homaa rakkoo wahiin geessu. ويجوز للصائم شم البخور لكن من غير مبالغة في استنشاقه. Namni sooma qabu waan aara qabaa ka akka hixaanaa muka garagaraa ka urgaayu yookaa shittoo yookaa hixaanaa akkasuma sandalii yoo ka aarfatu taate rakkoon qabu. Garuu afaan itti banee akka nama sigaaraa dhugutti ol fudhatee somba isaatirran qubsiisin malee. وأن لا يبالغ في الاستنشاق. Ammallee wayta wuduu'a godhu namni wayta funyaanitti ol fudhatuu fi wayta afaan lulluuqatullee bakkaan hin gahin. وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Hongan gahi jedhan Rasuulli wayta funyaanitti bishaan ol fudhattu yoo wadda'attu yoo sooma qabaatte malee. وجميع أنواع التبغ يحرم تناولها بأي طريقة. Sigaaran karaa feeten, tamboon karaa feeten iyyuu haraama. Tadaaran funyaaniin buufatan, ta isii afaan hidhii jala kaayatan, tamaranii ibidda itti qabanii xuuxan, ta akka shiishaatitti xuuxanilleen kulliin isiituyyuu haraama. Abbaa isii aadaa godhateef dhiyana. Qaama ilmaan aadamirralleen dararaa geetti. Duraanillee haraama, ar'a san caalaa haraama taate. ومن طلع عليه الفجر قبل أن يغتسل من الجنابة فصومه صحيح. Namni fajri itti baye فصلاة صبحي itti azaanan janaabaa qaama isaatirraa qabaate osoo qaaman dhiqatin sooma ka hidhate soomni isaa rakkoo wahiituun qabu, nagaya. وكذلك الحائض أو النفساء. Akkasuma dubartiin aadan ji'aa itti dhufe yookaa ka'aat dhidhiini dayaa itti jiru yoo halkan keessa dhiini irraa dhaabate osoo isiin qaaman dhiqatin yoo ka adaanni subxii fajri itti ba'u ta'e eeguma fajri baye salaataa dhiqata malee jaroonni kun soomni jaraa saxiiha, guyyaa san soomaatuma oolan. ولا يجوز الفطر لأجل الأمل ولو كان عملا شاقا. Dalagaa jedhanii, hujii jedhanii, hujiin kennan armaataafaa hojjannaa in ulfaata, haamaa fa'a walitti qajeele, ayidaa walitti qajeele, in ulfaata jedhanii dalagaa jedhanii ji'a Ramadaanaa nyaachuun hin ayyamamu, haraama. فأصحاب المهن الشاقة داخلون في عموم المكلفين بالصوم. Warri dalagaa hahamaa gugurdaa dalagulleen warruma shari'aan Islaamaa soomi jedheen keessa. Yoo barbaadan hujii san haa dhaabani, yoo barbaadan halkan haa dalagatan malee isaanillee mukallafuma nuulaa lama wanni jedhamu. Namni biyya jiru dalagaan natti hammaate jedhee ji'a Ramadaanaa nyaachuun hin ayyamamuuf. ومن أجهده الجوع أو العطش. Namni beelli itti hammaate yookaa dheebun akka malee humnaa ol itti hammaate, du'a irratti sodaatame, qaaman miidhamaa isaattu sodaatame, dhukkuba isa qabaa sodaatame, فيحرم عليه مواصلة الصيام. Nama kana guyyaa san sooman oolun isarratti haraama. وعليه أن يفطر ذلك اليوم. Guyyaa san nyaachuu qaba, dhuguu qaba. Rakkoo san ufirraa deebisee eega nyaatee dhuge achumaan guyyaa guutuu ittiin fufini kabajaa ji'a Ramadaanaatiif. Haa itti oolu je'an. وعليه قضاء اليوم الذي أفطر فيه. Eegasii gaafa jiini Ramadaanaa bahee guyyaa beelayee dheebotee humnaa ol miidhame kana qadaa kafaluun silaa beekamaa. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.